Naga naga akkam jirtan hordoftoota nagaa tuubii ani nagaa dha. Isinis bakkuma jirtanitti akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'allee barumsa ingiliffaatiin walitti deebinee jirra jechuudha. Har'ammoo maalinaan dhufee haasawwan ingiliffaa baratamoo ta'an yookiin common english conversation kan jedhuun jechuudha. Chaanaalii kanarratti akkuma beekamu viidiyoo ingiliffaa afaan ingiliffaa ittiin barattan hedduu hojjetamanii jiran akkasumas warri afaan oromoo amaariffa kan ittiin barattan akkasumas ammoo warri afaan amaariffa afaan oromoo kan baratan ni jira jechuudha. Kanaafuu warroonni haarawa taatan subscribe godha jechuudha. Subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Subscribe yoo gootan viidiyoo kiyya ni argattu jechuudha. Waan haaraa hin qabu viidiyoo kiyya akka argattaniif jechuudha. Waan biraa wanta nama miidhuun qabu jechuudha. Viidiyoon ammoo yoo isinitti tole laayik gochuu hin irraanfatinaa. Yaada si'o qabaattan ammoo yaada keessan irratti hundaa'eeti waan ta'eef wanti hunduu kan qophaa'u yaada keessan naaf barreessu hin irraanfatinaa jechuudha. Hangan danda'een deebisuu nan yaalaa. Viidiyoo akka isin qophaa'u barbaaddanis nuuf barreessaa jechuudha. Isiniif qopheessina. Kan barumsa kanaanis ala ta'e rakkoon qabu kan danda'amu yoo ta'e qopheessuuf ni yaalla jechuudha. Har'a gara barumsa keenya deemna jechuudha. Amma common english conversation yookaan haasawwan ingiliffaa yookaan gaaffii deebii baratamoo jechuudha. Tokkoffaan maal jedha? Gaaffii deebiin kun amma tolaa fi caaltuu waliin kan adeemsifamudha jechuudha. Sirriitti dhaggeeffadhaa waan hedduu irraa argattu jechuudha. Tolaa maal jedheeni? Caaltuu. Would you like to get something to eat with me? Would you like to get something to eat with me? Caaltuu. Waa na waliin nyaachuu barbaadda? Would you like to get something to eat with me? Na waliin with me. Something jechuun waan wayii jechuudha miti. Would you like to get something to eat with me? Waa na waliin nyaachuu barbaadda? Would you like yoo jettan akka barbaadda jettaniitti fudhadha jechuudha. Okay, inni itti aanu ammoo maal jettee deebista ishiini? Okay, when? Eeyyeen yoomi jettee jechuudha. Okay, at 10 p.m. Sa'aatii afuritti jetteen jechuudha. Jedheeni isheen ammoo maal jettee kan itti aanu? 10 in the morning jetteen. Sa'a afur ganama moo? Jennaaniin no at night. Lakki galgala. No at night. Galgala miti halkan. Gara galgala jechuudha. Okay, morning jechuun ammoo ganama kana qabadhaa. Inni beektan garuu baay'een keessanii warri hin beekne. Morning jechuun ganama. Afternoon sa'a booda. Evening galgala jechuudha. Night halkan. No at night. Okay, caaltuun maal jettee deebistee fi? Sorry, that's too late. I usually go to bed around that. Sorry, that is too late. I usually go to bed around that. Ifama ani yeroo sana sa'aatiin gara irribaa itti deemudha. Sa'aatii gara irribaa deemsaa kiyyaati jetteen jechuudha. Argitaniiti? That is too late. I usually go to bed around that. Sa'aatii sanattan gara irribaa kiyyaa deema. Go to bed. Gara siree jechuun gara irribaa tan deema jechuudha. Okay, maal jettee deebistee sorry jetteen jechuudha dura.
kan itti aanu. Okay. How about 5 PM? How about 5 PM? Tole saati kudha tokkotti ho. Saati kudha tokkotti ho. Jedheeni maal jetteechuudha caaltuni? No, that's too early. I will still be at work then. Lakki yeroo sana bakka hojiin jira. Still ammas bakka hojii jirti jechuudha. Sa'a 11:00 bakka hojiin jira. In daddafte jechuu barbaaddee jechuudha. Okay, inni biraa immoo how about 7 PM? How about 7 PM? Sa'aatii tokkotti ho. Sa'aatii tokkotti ho. Jedheeni maal jette? That's fine. That's fine. Inni gaariidha. That is fine. Inni gaariidha jetteen jechuudha asirratti. Okay, maal jedheeni? Okay, see you then. Okay, see you then. Tole yeroo sana wal agarra. Tole yeroo sana wal agarra. Okay, bye. Tole nagaatti. Nagaatti jetteen jechuudha. Egaa viidiyoon keenyaarraa kanuma akkasinitti tolee abdiin qaba. Viidiyoo jaalattan laayik gochuu hin irraanfatanaa yaada soo qabattan naaf barreessaa kanuma jechuudha. Bakkuma jirtanitti nagaa ta'a.